Ashama harka fuunee daawwattoota YouTube saakseenuu hundi keessan akkam jirtu nageenyi keenya kabajaaf jaalala bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha Kadir Hawaas Abbaa Gadaa Karrayyuu dabalatee namoonni 14 akkamitti ajjeefaman BBC irraa kan odeeffanne godina Shawaa Bahaa daangaa aanaa Boosatii fi aanaa Fantaallee iddoo karra yookaan mootota karra yookaan mootoma jedhamu qubatanii kan turan Abbaa Gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas dabalate namoonni 14 humnoota mootummaan ajjeefamuu jiraattonni BBC'tti himan. Ajjechaan kun kan raawwate naannoo ummatni Karrayyuu sirna gadaa itti gaggeeffatu bakka warri aangoo gadaa harkaa qabu qubatanii jiranitti ta'uu jiraataan aanaa Fantaallee obboleessi jala ajjeefame tokko BBC'tti himeera. Abbaa Gadaa Kadir Hawaas dabalatee tuutni abbootii gadaa ajjeefaman miseensota gadaa michillee kan dullachaa yoo ta'an waggaa 4 dura gadaaf godaananii bakka karra jedhamu qubatanii akka turan himam jiraataan kun. Roobii muddee tokko bara 2021 guyyaa keessaa tilmaamaan naannoo sa'aatii 6 humnoonni mootummaa lafa warra gadaa qubatanii turanitti erga marsanii booda fuudhanii deemanii galgala keessaa akka ajjeesan hima namni obboleessi jala ajjeefame kun. Mootummaa naannoo Oromiyaa gama isaatiin ibsa jimaata ajjechaa kana ilaalchisuun baaseen Abbaan Gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas kan ajjeefaman garee shororkeessaa shaneetiin jedheera. Adda Bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa jimaata muddee 3 bara 2021 baaseen ajjechaa namoota nagaa Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee keessatti Oromoo Karrayyuu irratti raawwatameen baay'ee rifachuu himeera. Ajjechaan kun ta'e jedhamee itti qophaa'amee humnooti nageenyaa fi hidhattoota mootummaa paartii badhaadhinaatiin namoota nagaa callisiisuuf gara jabinaan kan raawwatamedha jedhee Adda Bilisummaa Oromoo ibsa isaa kenneen. Akkaataa ajjechaan kun itti raawwateera jedhe bal'inaan kan ibse ABO'n gochi kunis qaama walabaatiin qoratame kanneen ajjechaa kana raawwatan seeratti akka dhiyeeffamaniif waamicha dhiyeesseera. Maaltu ta'e? Halkan ajjechaa sana dura ture kibxata halkan warra gadaa sirna qabu turan jedhu jiraataan obboleessi jala ajjeefame nageenya isaaniif jecha maqaan akka hin dhahamne nu gaafatan. Uummanni korma qalee Abbaan Gadaa waaqa kadhatee fi akkasiin sirnarra bulan. Ganama namni dammaqee horii bobbaafateetuma warra jira. Osoo hin beekin waraanni mootummaa dhufee marse jedhu. Kun roobii tilmaamaan guyyaa keessaa toora sa'aatii 6 tahuu dubbata. Akkuma isaan naanna'anii qubatanitti irra naanna'anii itti marsan jedha. Abbootiin gadaa Karrayyuu amma dura mootummaa waliin quba wal qabaachuu kan himan jiraataan kun abbootiin gadaa waraana mootummaa ta'uu hubannaan itti callisanii jedhan. Waraanni mootummaa gabalaa yookaan iddoo abbootiin gadaa qubatanii turan erga to'atanii booda dhiirota 41 kophaatti adda baasanii uleen reebicha hamaa irratti raawwachuu dubbata jiraataan kun akka isaan ajjeesanillee achumatti itti himanii jedhan. Erga akka malee tumaniin booda hunda isaanii fuudhanii naannoo Meexxii jedhamu bakka dhagaan gurraachi gurguddaan Basaqa Aanolee jedhamu jirutti ol naqanii. Achitti yeroo dheeraaf hooggantoota mootummaa namootni garagaraa walitti bilbilanii irratti mari'atanii makiinaan dhufee marii dheeraa ni ajjeefnaa fi hin ajjeefnu erga mari'atanii booda ni ajjeefnaatti murteessanii jedhu. Sana booda erga aduun dimimmiftee toora sa'aatii 1 namoota kana kaasanii bakka lamatti qoodanii namoota gurguddoo namoota bebbeekamoo fi warreen sirna gadaa keessatti aangoo olaanoo qaban ajjeesan jedhuun. Abbaa Gadaa Kadir Hawaasii fi warra korma gaaraa hidhe jila aadaa halkan sana raawwatame boruu Fantaallee fi jiloo diidoo dabalatee namoonni 14 ajjeefamuu himu. Namoota 41 keessaa akka ajjeefaman kan jedhame namoota 16 turan. Isaan keessaa 2 miliqanii galaniiru kan jedhan jiraataan kun namoota miliqan kanarraa haala ture odeeffachuu dubbatu.
namoonni kaan ammallee eessa akka jiran wanti beekamu hin jiru. Jiraataan biraa dubbisne kan maqaan sodaa nageenyaaf akka hin dhahamne gaafates humnoonni mootummaa bakka abbootii gadaan qubatanii namoota 40 fuudhanii erga deemanii booda abbaa gadaa Kadir Hawaas dabalatee namoota 14 ajjeefamuu BBC'tti himeera. Jiraataan kun warra bakka itti ajjeefamanii reeffa kaasanii fi booda sirna awwaalchaa raawwatan keessaa tokko ta'uu hima. Warra naannoo kanaatti yeroo rakkoon jiru rakkoo ittiin hiikannu namoota nagaa warra abbaa gadaati maaliif akka ajjeesan hin beeknu jedha jiraataan kun. Awwaalchi isaanii aanaa Boosat ganda Qaawwaa bakka Mootoma jedhamutti raawwachuu hima jiraataan kun. Allaattiin ija isaanii keessaa guurteetti. Namoonni ajjeefaman roobii guyyaa qabamanii galgala naannoo sa'aa 1 kan ajjeefaman yoo ta'u reeffi isaanii kamisa halkan naannoo sa'aa 5 kaafamuu himu jiraattonni. Humni mootummaa bakka tokkotti nama hin fixu jenne nuti manneen hidhaa iddoo garagaraa iyyafataa turre jedha jiraataan obboleessi jalaa ajjeefame. Eeruu ummataarraa argataniin kamisa guyyaa gara bakka itti ajjeefamanii yoo deeman humna mootummaa reeffi akka hin kaane dhorkaa akka turan kan himan jiraataan kun halkan keessaa toora sa'aatii 5 reeffa achi kaasuu dubbatu. Bineensi qaama isaanii walakkaa nyaatee jira. Allaattiin ija isaanii keessaa guurteetti jedhu haala wayita reeffa kaasan jiru yoo ibsan. Halkan san awwaaluun rakkisaa waan ta'eef awwaalchi isaanii jimaata ganama raawwachuu himu. Abbootii gadaa kana iddoo qubatanii keessaa erga yaasanii booda mana isaanii keessaa qawwee 16 funaananii jedhu jiraataan kun. Qawween kun kan hawaasni horsiisee bula Karrayyuu ittiin horii tikfachuudha jedhu. Humnoonni mootummaa ajjechaa kana raawwatan poolisii humna addaa naannoo Oromiyaa ta'uu fi wayita ajjechaa raawwatanittis uffannaa dambii humna addaa Oromiyaa uffatanii akka turan himu. Abbaan gadaa Karrayyuu ajjeefaman Kadir Hawaas namoota ajjechaa kana raawwatan keessaa kan beekan qabu. Nagaa buusuuf waliin hojjetaa hin turre, walgahii waliin ta'aa hin turre jedhanii maqaa waamanii itti dubbataa turan jedhu. Garee shororkeessaa shaneen ajjeefaman. Sababa ajjechaa kanaa gaafatamanii iyyoo deebisan naannoo aanaan afaan taallee naannoo Affaar akkasumas naannoo Amaaraa Bulgaa waliin waldaan geessitu humnoonni mootummaa torbee darbe qaamolee hin beekamneen wal waraanaa turan jedhan jiraataan kun. Lola kanarratti loltoonni mootummaa hedduun ajjeefamuu himamaa ture jedhu. Namoonni ajjeefaman lola kana keessaa qooda qabu shakkii jedhuun ajjeefamuu akka hin oolle tilmaama isaaniiti. Haa ta'u malee iddoon waraanni kun turee fi bakki ajjechaan kun itti raawwatame walirraa fagoo ta'uu himu. Dabalataan abbootiin gadaa amma ajjeefamanis waraana kana keessa qooda hamaatu hin qabani jedhu. Abbootii gadaa gaafuma waraanni hawaasa keessatti ka'ellee araara buusa malee waraana irratti hin hirmaatan jedham. Biiroon Kominikeeshinii naannoo Oromiyaa ibsa jimaata fuula Facebook irratti baaseen abbaan gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas garee shororkeessaa shaneen ajjeefaman jedheera. Uummanni Karrayyuu unnatu biyyaa fi sirna kootiif jira jedhe hiriira deeggarsaa bahuu isaa hordofuun shaneen abdii kutannaan keessa galtee situu uummata nurratti kakaase karaa jedhuun abbaa gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas boru karaa suukkanneessaa ta'een ajjeesanii jiru jedha ibsichi. Itti dabaluunis namoota ulfa akkasii ajjeesuu fi salphisuun akeeka Oromoo akka sabaatti salphisanii dantaa ergamtummaarraa argamu mirkaneeffachuurra waan maddoof kaayyoo itti uumamaniif waan ta'eefis baay'ee kan nama raaju miti jedha. Waa'ee namoota biroo abbaa gadaa Kadir Hawaas waliin ajjeefamanis ibsicha homaa hin jenne. Mootummaan shanee jechuun
kan waamuufim garee shororkeessaa jalatti kan ramadee waraanni bilisummaa Oromoo finciltoota Tigraay waliin hariiroo tolfachuuf mootummaa muummee ministeera Abiy Ahmad irratti lolaa jira. Mootummaan amma duras ajjeechaa namoota nagaa Oromiyaa iddoowwan garagaraatti raawwatamuuf garee kana himataa ture. Waboon ajjeechaa kana raawwachuun qorannoon Waboon ajjeechaa kana waakkachuun qorannoon walabaa akka taasifamu waamicha dhiheessee ture. Ajjeechaa Karrayyuu irratti raawwate kanas humnoonni mootummaa raawwachuu dubbii himaan idil addunyaa waboo Odaa Tarbii Tiwiitarii irratti barreessaniiru.